Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota Aishaa Tuubii hundi keessa, warroonni biyya alaa, warroonni biyya keessaa, qarree fi qeerroon, jaarsa fi jaartiin hundi keessanuu akkam jirtu isiniin jecha. Egaa hordoftoota keenya, har'a immoo prankii ajaa'ibaa tokko Aishaa irratti hojjechuudha. Aishaa sa'a tana xiqqishoo sirree miti, garaan na dhukkubame, akkas gadi bahin jedheeni. Gabbayeeti suuqii naa biti, waa suuqii naa amboo naa biti kottu jeeni. Egaa mee waan ta'ummuutu waan isiin taatuu fi waan Aishaan taatu har'a hanga dhumaatti na hordofa. Prankii kana hanga dhumaatti like fi share, subscribe nu godha hordoftoota keenya isiniin jechaa, nu hordofaa, faana keenya bu'aa. Aishaa oggisiin deebite anillee isinii walitti hin deebi'a. Naa jiraadhaa, narra tura, na waliin tura. Egaa hordoftoota keenya, egaa amma Aishaan deebi'aa jirti. Prankiin keenya har'aa immoo prankii akkuma amma isiniin jedhe, na dhukkuba jedheen egaa baateewwan booda maaltu na dhukkuba, fincaan qabachuu na dhoorkee jedhaani, fincaan na duraatu fincaan na waraana jedheeni, amma immoo fincaan na qabachuu na dhoorke jedheeni, fincaan immoo qabachuu na dhoorke dura waan jedheen, amma immoo ofirratti fincaa'ee fincaan na waraanee jennaan hin bahuu dadhabee ofirratti fincaa'ee amma socho'uu hin dandeenye, amma dhufa jira, pooppoo fincaan irratti nama saxabaa fincaan irra naa fidi jedhaani. Isin na hordofaa hordoftoota keenya, amma hordoffiin kanaa maal fakkaata? Bishaan asuma irratti ilaala, kana irratti kanatti agartanii kana fincaan muluu ofitti fincaa'e kun muluu jechuun hidha. Egaa kana hunda ilaala, agartanii fincaan as kan hundatti fincaan fincaa'e jedhaani, amma immoo ilaaltan jookii jalaa gara seesichi kaa'ee raawwadheetan deebi'eetan ciisaa, isiin dhufaa jirti, laalaa na hordofaa ishee hordoftoota keenya, hanga dhumaatti na waliin ta'a. Dhukkuba na dhukkubee ciisee jira jedhaani, ofirratti fincaa'e jedhaani, waan isiin jettu walumaan laala. Kadir, akkam achitti? Na dhukkuba, na dhukkuba. Inde? Kun immoo maalidha? Bannaat Kadir gudiidha, suuqillee cufaadha bannaat har'a. Maali kan immoo ishee maal jana? Aa, nan tuqe, nan tuqe. Maa taate? Na waraana. Maa? Na dhukkuba, na dhukkuba, na fincaa'e. Na fincaa'e. Ofirratti fincaa'e. Saba yaa godhatanii? Mee kootu? Na fincaa'e. Kun immoo fincaan kiyya kanaan hin jenne bicha. Aa, na fincaa'e. Sodaa miti gadi. Waay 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 waay, shinti beetii deemee dhufa. Shinti beeti deema. Na fincaa'e. Inni ati maal ta'uu ofitti fincoofte? Na muddee, na muddee, dhiisimee na muddee. Na waraana, ammallee kana keessa gala akkanatti na waraana. Na waraana. Maal taate? Na waraana. Asitti na waraana. Silkiin namatti bilbiluu? Na waraana, na waraana. Namatti hin bilbile. Maa? Na waraana, na hakimiif moo adeeman namatti hin bilbile. Qoy qoy. Silkiin haala namatti bilbilaa qoy malee hinde. Haa, silkii. Silkii ilaali, namatti bilbile. Hin bilbilin, dhiisi. Eenyutti bilbiltaa? Hinde bilbili bilbili bilbili. Hin bilbile. Mismatti bilbiluu. Bilbili. Ashan bilbilin, mee kootu. Maali kaa Kootu, maali? hin bilbilin, as naa qabi. Innaa hakimis geessuudhaan hoyyuu. Kai kaa hakimis haa geessu. Hinde asnaa qabii, maal maal akkam taate, fincaan qabachuu siree obbo? Fincaanatti fincaani. Kun muluun bishaani. Fincaani, fincaani. Lafti kun muluun isatti. Amma silkiin sammuun dalaguu. Ofirratti bilbili, misbahatti hin bilbilin, dhiisi. Too dhiisi, hin bilbilini. Qoy, nutti hin bilbilan. Hin bilbilini, an hin bilbilin, hakimii deemuudhaan nan deemu, hakimillee akkanumatti onnu jedha, na dhiisa amma. Anna akkamiin godha? Xeena addaamii naa fidi mee, xeena addaamii, na dhiisa. Xeena addaamii. Qoricha ane. Xeena addaamii naa fidi, qoricha. Xeena addaamii fincaan maal tolti fide? Abboo, naa fidi xeena addaamii, qoricha Abboo jedhani. hakimii deemna, bakka hakimii si geessa. Jaakkeetti si fide? Jaakkeetti maal naa godha? Qoricha si fide, bakka tuttu qayyarattee adeemu. Ani maal godhan deemu? Deemu. Akkamiin godhare? Wayi wayi. Dhukkubaa kan jedhu maal jechuudha? Godhu. Akkamiin uffadhu Hin ta'u. Kai ka. Awa kai gadi uffadhu, si maal qaxxaayyuu? Inde. Kai lafarraa oolu. Awwa obbo, na dhiisan. Nama qadara qabdu fayyaan qabu sarara. Suurri si jiruu irraa qayyarta. Na dhiisan, hin barbaadu. Inni akkam ta'uu feeta? Na waraanaas keessa. Na fincaantu na waraana, na qabeeyyuu ammallee, mee mastaaxabaa naa kee. Sassaatama. Kai deetu si keessa malee fayyaa qabdu fakkaatteera. Inde. Asis fincaa'adda? Deemuu hin dandeenye, ol ka'uu hin dandeenye. Awwa Kadir bannaat qalbii diibee gara haakima qalbii. Kana qalbiidhaati, qalbii sitti fakkaata. Innaa beeku gara haakima Aboo bannaa dhibee ofiitti qalladda. Woy woy woy. Kee adeemu. Kadir bannaat silkilee naan isaa sun jedhamu suba mana lagumaa. Silkii misbaa maal godhee taanate? Haadha faaru. Misbaa hundi hojiidha. Hojiidha. Bannaat akkam goona. Bannaat Kadir silkiin isaa inumaa isu jimmarta ta'e qaban jirti. Kai bannaat Kadir waan siin deema. Silaa danda'e harkisees taasisu immoo jedhee. Kana keessa na waraana. Na waraana. Ol jedhee hin danda'u akkasitti. Bareeda. Akkasitti ol jedhee hin danda'u. Abbaan nammoo safara kanaa yoo amura. Kadir. Nammoo safara kanaa ta'u amura. Maal godhe taane? Annaa ishee akkamiin godhaan? Akkatti na waraana kana keessa na waraana akkana keessa illee akkanatti. Fincaan Achi gara mana yaalaa deemtu malee maal amma fincaa'ee narraa bahee bara. Ofirratti na galtu. Billasa dhugaa fincaa'ee ishee dhuma taa'ee gadi deema. Okay, Kadir bannaan. Kanallee suuraa ishee fidee fura fayyada. Kana keessa na waraana. Bannaat Kadir ka'ii. Surree taan naa kenni qeeradha. Hoo isin fida Surree suuraa. naa kenni qeeradha. Surree naa kenni. Maal goota surree dhiisi? Yenna akka deemta. Dhiisi maal goota surree dhiisi? Loon maal nuun jedha. Kee bakka hoo uffadhu. Maal godha? Hawa bannaat uffadhu kee gadi. Fayyaan qabdu. Qabi kana deebisi kana deebisi isa taan naa fixi. Ande hojii mana tas rukubaatu. Adra xayoo taa'e. Kadir qaldaata. Adiin akkana. Sira akkana dhukkubu duraas timee maal inni qalladaa Annaa jirta. maarraa jechuun. Innaa qalladaa jirta naan jettaa reeti maal inni ani Inni qalladaa jirta. jaakeetti sitti fidan dira suurri sitti fidan dira. Sitti fidan dira. Huccuulleen maraqqasan. Oy natti dirime. Ayeeleen adeemu. Natti dirime natti dirime deema. Deemu akkanumatti ciisaa dhiisi. Inde ala dira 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 mataa fayyaan qabu mataallee sira kubaa'ee. Dhukkuba. Baay'ee dhukkuba. Ana mataan dhukkubsuuf malee sira kubee Na waraane na waraane na waraane. Si maal ta'e iyyuu. Na waraana. Falmaa nama karaan kiyya yaa rabbi. Akkamiin kiyyan taate yaa rabbi yaa Allah. Obboonni nuti bilbilaree gadi nama bira. Warra hojii hojjetan irra boqonnaa reefu hin dubbine. Eenyu bilbilaree? Bilbileen dhiisi. Mee eenyu eenyutu dhufuu danda'a natti himi. Bilbileen sa'a kanan bilbileen mee kottas na bira taa'e. Anna akkamiin godhaan? Eessi eessi gara mataa kiyya eessi qime. Sila maal sii godhan sitti siqee? Qonna qabi qonna qabi. Kun maal jedhi kaachi? Akkas qonna qabi kottu. Bareeda. Qonna qabi. Eeshi. Akkasitti miti qonna qabi. Akkasitti qonna qabi. Jechuun qonna qabi gara eessi qamallee. Sitti hirkadha. Abboo ani fincaan lanti coofte kun hojii qabdaa. Kun immoo asii kaasitti taa'i. Maal sii godhan? Akkas qabeen keessa? Anna ciisee sin danda'u akka mana raqa taate immoo. Akka taate. Maal sii beekan saattaa akka malee argisiisa kube. Fincaan kana na dhukkube. Akkam qalbii irra sitti jedhee Maal? Na dhukkuba taa'ee jira taargaga. Sila maal maal godhattaa iyyuu? Amboo naa bitte. Ambaa suuqii hudiidha. Suuqiin safara kanaa hundi cufaadha. Ani gara deemu immoo silaa yaa deeme. Amma waan naa bitte reeyoon naa bitti gaa gune. Miriindaa naa bitti. Suuqiin cufaadha. Irratti keellaa deema kaafan. Maaree deemtee yookiin naan bitture. Bakka deemu Naa bittee ka'e. ciisi bakka bisa. Yaa Rabbi kiyya suuqii safara kanaa hundi cufaa bakka. Kootu kootu. Yoo gaarii argadhe gaarii manni haa Kootu kootu sitti hima. Maal natti hin ta'e? Dasumee eegee as ga'e eegee. Eegee kootu. Maali miriindaa manaan bira barbaadda? Laqa eegee kootu sitti hima. Maal natti himta? Ayi taa'i kootu sitti hima. Saba deemanii irra bahu godhate. Ayi kootu kootu sitti hima. Kanuma akkamitti si qabeeyyuu? Kootu sitti hima gattaami. Lasitti jedhe? Lafee natti jedhe. Viidiyoo chookra. Maali? Ani bichaadha dhukkuba. Ani dhukkubetti akka gangalattee viidiyoo hojjetanii hin ta'in. Fayyaan qabdu? La la la. Ih, wallah fayyaan qabdu. A'uuzu billah viidiyoo hojjechuu kaameraa fuulduratti biyya akka ofirra bishaan dhadhe. Moo dhuguma fincoo? Fincaan. Fincaan bakka jemmara na jaama fincaan. Fincaan osoo ta'e na jaama fincaan. Waan akkanatti viidiyoo hojjechuu haraa moo haraa. Moo haraa wallaahi. Moo haraa. Waan gadi dhiisuu. Haraa miti laalla dhagee laalla. Ani ganamumarraa yoo wanni ka'ee na dhukkuba sin jedhee guyyuu viidiyoo prank isarratti hojjechuu waan barbaadeef ishee. Ishee sii galee. Kottu kasi argadhee jira bire. Si argadhee jira bire hodhu kan milkaa'ee jira. Viidiyoo kiyya yeroo marsaa lammaffaa milkaa'e jechuun anaafillee hordoftoota keenyaafillee waan nama kofalchiisaa waan nama gammachiisaa. Egaa hordoftoota keenya kana fakkaata. Egaa prankiin kiyya kana fakkaata. Aishaan immoo mee maal akka itti dhagahame hordoftoota keenyaaf illee nu haa ibsitu. Na prank yaada isaa gara Aishaatti isin deebisa. Ayyee kaa duraan dursee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtan kabajamtoota daawwattoota keenya. Ani prank dheeree tasumallee yaadne gaarraa kana jechuun baqa hin shakkine takka illee jechuun suuqii na ergee gana ila inni itti qophaa'ee na eegee giseen deemu immoo akka isin argitan bishaaniin ofitti of cambeera. Dhuguma fincaan qabachuu dadhabeedha cannaqamaa nama itti bilbilu dhabeera. Silkiin obboleessaa immoo naa dalaguu dide. Baay'ee rifadhee baay'ee natti dhaga'ameen isiniin jedha. Prankiin isaa milkaa'ee fi jira ani immoo kana caala kana kan caalu isarraa kafala. Osoo ittiin qophaa'in akkanatti prankidha viidiyoo na seensisee jira uumamaa miti daawwattoonni kiyya hunduu kan wal beenu waan ta'eef share like subscribe gochuudhaan nu faana turaa isiniin jedha. Ani immoo prankii biraa qabatee isin dhufa. Haala xumura viidiyoo keenya nu wajjin turuu keessanii guddaa isin galateeffadha. Nagaan nu turaa. Asumaan illee nagaan nu jira isiniin jedha galatooma. Bye.